Akeeru Yesuus Kiristoos. Wangeela Maatewos boqonnaa 16 lakkoofsa 26 namni guutummaa biyya lafaa buufatee lubbuu isaa yoo dhabe maal waa'ee baasa? Namni gatii lubbuu isaa maal kennuu danda'a? Ilaa beekamtiin qabeenyaan nama kan biraa ta'uun waan tokko yoo kan inni nooshinii addunyaa hafuuraa keenyaan ni oolchuu danda'u Yesuus Kiristoos hafuura qulqulluu hafuuricha isa dhugaa sanaan. Nagaan isiniif haa ta'u. Har'a waa'ee nama tokko isiniif qabannee dhufne. Innis immoo Amaanu'eel Taaffasee yookaan immoo Inistiraaktar mootummaa nama jedhamudha jechuudha. Egaa diraamaa Hirkoo keessatti Inistiraaktar mootummaa jedhamuun kan beekamu, maqaan isaa Inistiriin immoo Amaanu'eel Taaffasee jedhamuun kan beekamu nama gaarii akka ta'e isiniyyuu beektu. Garuu yeroo baay'ee waa'ee nama kanaa nutis dubbannee hin beeknu. Namni biraanis immoo waa'ee nama kanaa osoo inni dubbatu baay'ee hin arginu. Dhugaadhumatti Inistiraaktar mootummaan nama baay'ee jabaa ta'ee fi aartii Oromoo keessatti nama fagoo gaha jedhamee yaadamudha. Wanta inni hojjetu, tasgabbii inni qabu, waan hundumaa irratti akkaataa inni itti waa hojjetu baay'ee nama ajaa'iba. Dhugaa dubbachuuf diraamaa Hirkoo keessatti nama baay'ee lafee dugdaa ta'edha. Akkuma Hirkoo jechuudha. Keessumatti Hirkoodhaaf Inistiraaktar mootummaan gaafa waliin hojjetan hammam akka isaan diraamaa sana bareechan isiniyyuu beektu. Egaa waa'ee Inistiraaktar mootummaa har'a maaliif isinii qabannee dhufne? Waa'ee isaa namni baay'ee iddootti kennu yeroo baay'ee jechuudha. Garuu Inistiraaktar mootummaan dhugaadhumatti waan salphaa yookaan immoo nama salphaa miti. Baay'ee nama jabaa ta'e. Baay'ee nama amala qabu, baay'ee nama tasgabbii qabu. Keessumatti mana amantaatti yoo fudhattan nama baay'ee tasgabbiidhaan amantaa isaallee hordofudha. Normaalii hundumti isaanii warri diraamaa Hirkoo hojjetan amanamummaa fi jaalalli isaanii akkasumallee sodaa isaan Waaqayyoof qaban baay'ee namatti tola. Egaa Amaanu'eel Taaffasee immoo nama waldaatti deddeebi'u akkasuma Hirkoonis jechuudha. Garee isaanii keessaa Amaanu'eel wanti adda isa godhu tasgabbii isaati. Diraamaa Hirkoo keessatti iyyuu tasgabbaa'ee yeroo inni waa hojjetu baay'ee nama ajaa'iba jechuudha. Keessumatti immoo nama kofalchiisuudhaan kolfa isaa sana gaafa inni gadhiisu baay'ee nama tasgabbaa'aadha jechuudha. Egaa hordoftoota keenya har'a waa'ee nama kanaa kan nuti isiniif qabannee dhufneef Amaanu'eel Taaffasee egaa nama jabaadha, nu jajjabeessaa. Akkasumallee diraamaa keessatti nama gargaaramuu, deeggaramuu, bira dhaabatamuu qabudha jechuudha. Aartii kana hojjechuudhaaf, kana caalaatti hojjechuudhaaf, kana caalaatti waan bareedaa ta'e hojjechuudhaaf amoon yookaan Inistiraaktar mootummaan nama deeggaramuu qabudha jechuudha. Walumaa galatti kallattii kamiiniyyuu yoo hojjete waan guddaa aartii Oromootiif bu'aa buusuu nama danda'uu fi saba kanaaf bu'aa buusuu nama danda'udha isiniin jenna jechuudha. Kanaaf iyyuu hordoftoota keenya namni kun nama jajjabeeffamuu qabudha. Siif jirraa, si bira jirraa jechuudhaan hamilee akka taataniif barbaanna jechuudha. Waan isa gargaaramuu qabu aartii kanatti waan inni hojjechuu qabu waan hundumaatiin deeggarree bira dhaabannee tumsinee yaada gaarii kennee fi jabaadhutti jechuu qabna jechuudha. Egaa kanaaf akkasiin jajjabeessitaniif dhufne jechuudha. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Amoo Inistiraaktar mootummaa si jaallannaa Waaqayyo bara kee haa eebbisutti.